Oromoon biyyan bulchuu biyyi mancaatee baddii dirri ishee luqqa'ee mogoleen ishee dhiigdii dandeettii isaan qabu akkamiin biyya bulchaa Oromoon soba qofaa sobee sobaan didichaa osoo manuun jedhanii waggoota 5 bulchine biyya diigamuuf kaate diigaa jalaa oolchine biyyi kun ni diigamti nageenyi hin jiraatu Oromoon kiiloo 4 tasa seeneen qubatu osoo manuun jedhanii 4 kiiloo seenneerraa hoggansaa fi gootummaas zaayiraan mul'isneerra qeerroof qarree kumaataan lafeef dhiiga jiksine biyya diigamuuf kaate diigaa jalaa oolchine galatni dhiigaaf lafe arraba ta'e ormarraa nuti biyya hin diignu hogguu biyya ijaarraa mo'uu Oromootiin diinni garaa gubata aangoo dhiigaan qabane nurraa mulquuf foolata salphaatti dhufe seete lafeetutti caccabe barattoota qaaliitu lubbuu qaaliitti dhabe era tawen gobas era tawen jaaloo isa kaleessaa sanni dagattee maaloo isa gaafa wayyaanee sodaan holqa dhokattee isa tiruuf sombi kee hudhatti si rakkatte gaafa sabbichuu waan ta'iyyaan kurrifattee gootummaa har'aa kana kaleessatti gatte namni carqii isaa gatee holqa keessa dhokatu bilcheeffachuu sodaatee liixii kutatee nyaatu aangoonaa kennaa jedha ati kumalleen saalfatu akka korbeessa re'ee sagaloo bobsite lubbuun cireksi goonaan imimmaan cobsite naqaqqabaa jettee way waattee kadhattee kan lubbuu kee olfatte akkamiin dagatte shirri keessuma nyaata hin dhama'in yaraatu qeerroon waan dhiigaan fide abadan siif hin laatu ከአሜሪካ ጀምሮስ ከአውሮፓ ድረስ ሴራ ተሰርቶብን ኢትዮጵያ እንድትፈርስ አበቃላት ብሎ ሲጠጡ የደስደስ ህይወትን አሲዘ ሄደ ግንባር ድረስ ሀገሬን አዳንካት ኢትዮጵያ እንዳትፈርስ ኢትዮጵያ ብዙ ናት የ80 ብሔር እናት ቋንቋቸውም ብዙ ብሔር ብሔረሰባት እንዴት አንድ ቋንቋ ይኮናል አንድነት መኖር ስንችል እንጂ አብረን በልዩነት የሚያዋጣን ያ ነው ተዋደን ባንድነት በፍቅር አንድ መሆን ሽንፈት የመሰለው የድሮውን ስንተው ዘንድሮም ደገመው እኔ ካልገዛዋት ኢትዮጵያ ፈርሳለች ስልጣኔም ጠፋ ወደ ኋላ ቀረች እያለ የሚያወራ ጽንስ ጨፍላጊዎች ለመሆኑ ማን ነው እሱን ያደረገው ለኢትዮጵያ ሞጋች እንደው በሞቴ ምን ይላል ያ ሰው በህዝባችን ትግል ለተገረሰሰው ስርዓት ለመመለስ ሀገር የሚያምሰው ለብሔር ብሔረሰቦች ለኢትዮጵያ አንድነት ነበር የቄሮ ትግል ልንኖር በህብረት ይሄ የማይገባው መርገጥ የለመደ ዘራፍ ብለው ብሎ ስንቱን የማገደ እግሩ እንኳን ቢሰበር አመሉ ነውና ይሄዳል በዳዴ የድሮው ጭፍለቃ ዛሬ አገርሽቶበት ይፎክራል እንዴ አይሆንም ተውበሉት በጠመንጃ አፈሙዝ ወይም በሽለላ በአፍስ አደንግዝ ህዝቡን ተገን አድርጎ ሀገርን መገዝገዝ የኋላ አያጣውም መዘዝ እርሳው 4 ኪሎን አይሆንም በመኞት አታልም ቀን ቆመ ለሊቱን በቅጀት መግባት የምትችለው ምናልባት በድንገት 300 ብር ከፍለ ያው ባለ ዜግነት ማየት ትችላለህ 4 ኪሎ ውስጡን እንደማንም ቱሪስት መቼ ወይም ትችላለህ 4 ኪሎ ነገር ታቃጥቆም ያለው ሙዝ የሞላው በሀገር አምሮት እንዲወጣል የጠቅላይ ወንበር ከሌሰዲ ጋንፊዲ ሐራሱ 50 ክፈታ biyya deebisee jaare nagaan keessa jiraata Oromoon koo tokkicha kan kaabaa fi kibbaa lachuu dhiigaaf lafeedha kamtu kamiin jibba gara laafessi koo kan lixaa fi bahaa jaalala wolootiif aarsaa waliif ta'a waliin waliif jirra qilleensiin seenu jidduu hamaa fi hamajaajiin kee kishkishii cabde haa baddu kan tokkummaa keenya faalu nagaan mana isaa haa baqatu keerii fi toltuun hundinuu jireenya isaa haa lagatu kan soorata insifaa'iniif haa bokoku garaan isaa hadiiga'u hamancaa'u hafokkisu jireenyi isaa kan nagaanu laguuf tiratu hin boqatin gadi ciisee harki isaa halaamsha'u hin qabatin gadi dhiisee falfaltuuf dabtaraa dirrittoo fi dakkuu haxaamtee baduuke wallaahi hin shakku waan dhiigaan arganne dhiigumaan tikfanna injifannoof haqaan fuulduratti kaanna qeerroo fi qarreenis tokkummanuuf labsaa sheekii fi qeesinis du'aayi jabeessaa ka'iyya qeerroo jechuun alana misoomaa fi kana booda nigaa inkaanu badiidhaaf ka'iyya qeerroo jechuun alana misoomaa fi kana booda nigaa inkaanu badiidhaaf yaa gadameessa ayyoo Dr. Abiyyiin baattee innoo tokkicha ta'e osoo lakkuunuuf laattee ilma cimaanuuf laattee ummataaf kan jiraatu gooftaan ardii fi samii jannata siif laatu umriinuuf dheeradhu
si jaallanna abbichuu arraaf kaleessa miti si waliin jirra sichuu galatooma ulfaadha